obsi homaan taatu. Teettus hin boqattu keessi kan kee gaddaa, ciiseefis hin rafu namni garaan madaa, qaamni isaa barbaadus ijatu hirriba didaa. Yeroo hunda boottus gadda baay'esitee, imimmaan lolaaftus irra deddeebitee, yeroo dabartee fi kan du'ee boqate situ deema malee hin fiddu deebiftee. Obsuu dadhabdeetiin yoo baay'ifte gadda, kan biraa arguufuu isa qabdu dhabdaa. Rakkoon si qunname hanga fedhes himu, wanti si mudate fallisaas dhabamu, xaxaan jiruu keetii hammamis xaxamu, tasgabbiidhaan malee gaddaan hin furamu. Hanga feene turrus jiruun gabaabduudha, gaddaan liqimfamuun jiruu teenna miidha. Durummaan badhaatee waan feetes qabaattu, yeroo hunda gammaddee jiraachuun dandeettu, jireenyi hir'oodha yoomillee hin guuttu. Kan qabduuf galata rabbii keetiif galchaa, kan sirraa hir'ate guuttachuuf hojjechaa, gammaddee jiraachuun jiruu kan kee tolchaa. Rakkoo ta'us wanti martuu guyyaadhaanis sitti dhiitu, du'aan dhabdus kan jaalattu. Osomaa hojjettu osomaa dafqitu, tarii yoo milkoofnes kan ati hawwitu. Jijjiiramni dhibus hamma feetes xaartu, badhetti si gatus jaalalleen abdattu, dhibeen waxalamtee siree irrattis haftu. Hunduu sirraa dheessus kan ati itti deemtu, dukkanti kan cimu yoo bariin dhihaatu, goromsi kee dhaluuf yeroon isaas dheeratu, kan obsi ni dhugaa ilmee aannan saatu. Yeroof dimimmisus yeroo aduun seentu, dukkana qofa ta'us kan sitti mul'atu, seera uumamaatii bari'uun hin ooltu, yoomuu obsan dhabin hanga lubbuun jirtu, rabbitu siif jira obsi homaan taatu.